Dubbadhu dubbadhu. Amma yoomii wal fuutan isin? Bakka tagaabunaa istiin hizba afuun azagguut. Affaa xuruu. Nuti amma waliin fuunu. Anqa Oromoon tun irraanfattee Oromoon tun khalaas adda bahaan jettee haasoo baxaabbattuuti malee akkanumatti lafaa kaa'in ta'e dhukkuba dhukkuba sammuutis dhukkuba qalbiitis isinitti taanu malee. Nutti ta'u kaa akkamiin nutti ta'a? Isin warra nu jaalattaniif miti. Isin jennaan. Ara horii nu dhiisaa. Maal isin dhiifna hoolii nu dhiisaa jedha. Ati jaartii nama jedhamu akkamiin ulfaata. Nu warri heerumnee ilmoo qabnuyyuu gaafa jaartii akkasii siin jedhan bara akkasuma ulfaataa bara. Nuttu Hayyee geemii. Naguma. Nagaa wallah alhamdulillah akkamiti. Bareedduudha wallahi, alhamdulillah. Jaarsatu badee bar TikTokii walitti dhufne inni wal arguu dhabne wal quba qabdanii. Doktar Asrii moo? Ee, beellamanneeti bar nurraa hafe. Hamzaa! Laa ilaaha illallah, Hamzaa. Hin jirta Hamzaa? Hamzaan bar erga kaayiroo dhiise wal arguu dhabne. Guyyaa tokko wayii otuman karaa deemu mana mataatti hin argeen millaa. Ha? Jaarsi hange nama tokko bira jira maal ta'eeti nama tokko qofa. Amma seen immoo live maal ta'eeti doktar maal ta'e amma seente? Laa, ana nama tokkocha malee akka namni biraa na laalle ofirraa hidhe. Amma seente wallahi nama tokko jira. Ee, nama tokko qofaan na laalaa jira, maal isin xabbasu? Tokkochi sun kan qixxee kumaati, isin lamaan walirratti gurra qabee isin garafuu danda'a habiibti. Ware. Taragaaggaa. Antum Taragaaggaa abbaa biraa. antum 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 itniin maa ba'adiin maa ba'adiin kida. Isin lamaan maal barbaaddan eshi? Tokkocha nama tokkocha na laalaara maal fiddan? Si nama 200,000 si laalaara giifti si nama 300 moo 400 si Kee ibsatteen sin deeggaran, laakiin geen gisee namni geema taphatu ilaalcha amma ati jettu kana yeroo sanitti ni agarta, namarratti ni agarta. Hin agarra. Saniifuu kana kan ijoo jiru malee ijoolleen keenya hundi nu jiru keessaafuu kan amma qabu yoo geema taphate rakkoo hin qabu, namni kun jechuun haga qabdu wal cinaa dhaabbatu. Anamma namaas hin qabu, lolaas hin qabu, lolchistuuf hin qabu. Namaas hin qabu, namaan keessaa beekuus hin qabu. Normal akkanumatti hin taphachuuf deemu. Mo'us moo'ee, mo'atamus moo'ee, wanta akkanatti hin fakkaatu. Hanqatti akkanatti hin dhaga'amu hanga takka. Jaalattus jibbitus. Loltuus hin qabu, lolchiisaas hin qabu. Loltuu barbaada. Akka isaan dhageessee lolaa barbaaddadhu malee taphatanii jedhan. Lolaa hin barbaaddadhu. Akkanumatti hin taphatu. Ijoolleen Oromoo na bira haa dhaabbattu. Yoo dhaabbachuu baatan dirqamaa miti, dirqamaa bira dhaabbachuu didanii dhabban hin jiru. Akkan akkasitti. Yaa khairumaaf. Gin baasi eega kana itti murteeffattee wanti itti. Akkas ta'e amansiiseeti. Akkas ta'e amansiiseeti. Guyyaa meeqaati dura tuulanii? Baatii taan guyyaa 8. Baatii tana osoo hin ta'in taan guyyaa 8ti. Baatii taan Wanni guyyaa nama jibbisiisu maal beektaa ammas tuulanii? Yoo agaruu jirta iddoo kana gubbaa. Yeroo namni geema taphatu amma gaafa wanti ayyuun taphatu ayyuu tiyyaan namni hedduu hin qabu, geema hin qabu ture. Yeroo bareedduu taphatteen. Amma namni geema hin qabne jiru baatii kana keessa guyyaa 10 namaa qaba. Guyyaa 10 namaa qaba. Guyyaa 8 nama qaba. Nama qaba. Ilaa hanga 30 nama qaba. Ilaa hanga 30 nama qaba. Duuba ammoo uummata nama taphachiisu kanaafoo qoodaa kam keessamee lafa. Namni kun yaa guddina nama kana beekaan eenyu bira dhaqee eenyu biraaf, eenyu bira dhaqee eenyu biraaf. Badee akkasitti nama yaadsa. Wallaahi nama gahee xiqqoo nama dabba. Wallaahi billaahi nama dabba. Dhugaadha beekama. Wal jalaa wal jalaa yaani das das jaatiin jiru nama taphachiisa. Gisee akkana walirratti gahee. Namni kamiifuu kamiifuu dhaqu maaliif kun narra laala jaa, kunis kan narra laala jaa. Tanaan jaabara. Oromoon Wallaahi ana afuufamaa galte ta duraan afuufaa galte. An hanqana cinqamu sana gartee hanqan takka kana cinqamutti hin normal waan takkaas natti hin fakkaatu. Taphadhus moos mootamuu baadhus. Wallaahi. Asalmaafiin hin feene malee wallaahi namni kamiyyuu taphatu das na ja'a. Ee wallaahi. Gina yeroon taphatuu qabdu amma odoo hin turre yeroo akka dhuftee hin jiru wanta itti taphatin tun TikTok duraa meeqa feemasummaa qabda bara. An TikTok irras hin barre. Si beeka. Akka silaas amma warri taphatu jiru dursee warra amma dhufee na fakkaata. Ee dhugaadha. Laal akka beektaa gaafa silaa hin taphu, gaafa silaa ijoolleen taphatiin gaafa taphadhu jaanii na kadhatan hin fadhu jeetiin TikTok irra taphachuu hin barbaadu jee diduu ture. Wallaahi carraa hedduudha kan na kennan. Nama hedduutu akka taphadhu jee na kadhachuu ture. Irra hin kaane yeroo san tapha dhiisi geema akka amma seenan kana seenee taphachuu turan viidiyoo kana dhiisee bahuu ture TikTok irra. Ni qaanfadha ni sodaadha sii ta'e bakka lakkatti siite bakka situu waan sanis waan namni godhe ilaalee baruu qabu waan ta'u takka siite malee carraa kana kan namni arraa miti ture bara an katabadhu naan jaa. Anaatu itti boonee didee malee. Malee. Taphachuu qabdaa ati kan akkanaa taphachuu qabdaa dhuftee namni kun si godhaa naan naan jaanii yeroo hedduu akkaan taphadhu na godhuu tura. Sii galee. Yaa saniif waqtii qabu wanni hundinuu. Amma gaafa yeroo dura TikTok namni kun haarayaa fi TikTok kun haga Oromoon akka jirtu akkaataa itti das joojaan ani hin jiru amma TikTok gubbaa yeroo sana. Hin jiru akka ababaa darban kanatti namni innaa gammachuu wal Oromoon haga kana wal agartee gammachuu walii qaban irra akkana walii darban jaala. Ababaa ababaa seetaa gaafa nan dhufu maali boo maali leencii akkan jee kana taa'ee das sidaanii beektaa miti akkan leencii abbicha sanii kana mee akka iyyu kana taa'eetiin akkana eegu ture akka tiiviitti. In amma wanni sun hundi dhabamee eenyummaa dhufee jinnii dhufee ismii dhufee waliin laaqama. Hedduu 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 takka. Saniif Ulfaata kaatte isaati irra. Ati nama diimaadha diimumarra haa anin tun gurraatti beeku. Saniif Maali obboleettii tiyya rakkoon dilbitu maali? Yoo amma firaa kaasees xiqquma luyyinnatii qaba. Si galee laal qoon laal normaala fi. Dubaa naaf ati kalarra kiyya takkuma naan sirra diimtuudha xiqqoo. Ee nara diimtuu. Nama normaala fi. Naannoo gurraachomsaa baran. Ati diimtuu waan taateef an amma diimina hin qabu magaalumaan saniif diimaa kanaan Anis diimtuu hin jaamu magaalaan jaama. Magaalaan waan na godhu malee. Gudii. Faranjii yoo jijjiire gurraatti sanii mannaa waan Garuu hin sirraa taane. bareeda. Hamma ati harkatte kun hedduu sirraa bareeda. Nama birootiin see urjiidha moo nama birootiin? Bakka fuula si dhiqee bareeddee namaarra meekaappii addaa seenuu fakkaattaa bara. Wallaahi. Maayit Haa dilaree kun dhaga'utti hin jirtu teessi. maayit kulani. Mee wallaahi sin dhageenye jee. Namaatu asii dhaabee obboleessa kiyyaatutu asii waan ajjeesaniif isin lolchu funyaan battee hin jiru. Meekaappii wanni irra firra keessa kun akka nama meekaappii seenee dhufee agartee meekaappii seenee Galatoonni meekaappii addaatiin dhufee akkas si godhe bara. Wal ani gaa ahaa sitti akka nama meekaappii dibadheeti. Meekaappii dibattee fuula kee xirritti godhee bakka si bobboonsee bararra harree urjiidha moo nama birooti. Nama biroo as keessaa hanga ati hin kofliin ittis hin beekne. Laala akkanatti taa'u jirtaa ila. Ani bara dogongoraan finniinsi natti hin boobar dogongoraan. Laa fuulli kee xirritti kajee nadiifa fuulli. Laal amma normaala irrattuu laal. Huuba huuba waan jaamu akka finniinsaa jaamu. Fakkiin ammoo akka xabaasaa waan jaamu. Hin qabde dhugaa. Hin qabde. Saabunaas hin maratu. Maaliif baate? Amala kiyyaan ni baate isa? Hayii. Amalatiyyaan beeku dubbisne rakkoon anis haasoo keetii wareen na kuttee miciyyoo otoo hin dubbisine si na qochiste hojii si haa baasu. Awoo meenis haa wanni dhaabar. Mucaan tun barra yaa boteenya wayii obboleettiitii yaa bara. Wayii yaa rabbii kiyyaa keenyaatti. Ustaas ustaas kadhu.